itti qabamee na biraa deebi'ee ni awwaarade nama guddaadha sanuu ijoollee miti. Ajaa'ib. Anteetti sizzita Ajaa'ib. ajaa'iba qabdedha. Duraanumarraa maqaa gaarii qabda bannaatti. Waaqayyo maqaa kee haa tolchu. Durumarraa. Anillee lakki ka'ee ajjaabu. Bakka hajjii baranaa deemnu kaanee asirra bannaatti. Yoo inni tana nu hidhee bara faayil kiloosii nu gooti silaan deemna. Asirraa doolaara 2,000 jedhan. Deemuun qal'aa bar yoo achi as deebi nuti koo rakkoodha waraqata amma nutti kennite tana nu dhorgatti milishaa. As nu deebisanii garuu. Deebi'uun deebina. Akka ajaa'ibatti deebinaa iyyuu. Keezii bada. Amma xiqqoo yoo dulloomneetuma deemne malee umrii kana yoo deemne illee ta'u bar hajjiidhaan jenneetini waan biraa laaqannaa faaxee nurraa gadi hin buutu. Ispiin chaalenjiin namarra ture eegaan garuu yoo achi dhaqan. Kudhaniin baay'ata badiin takka kudhaniin baay'atti harama jalatti yoo hafamu. Wallaahi. Jechuun haraama jalatti osoo hin ta'in yogguu as dhufte yoo deebitee balleessite hoo achitti maal godhaa balleessina. Ispiin chaalenjii qaba diliin. Wayne sila ka amma dura balleessan namarraa qaba. Kan namni hajjii godhe akka waan har'a gara haadhatti baheetii jedhame illee ol sheekota gisee Amma addanaan bahini jira amma ati fakkeenyaaf hajjii gisee baay'ee deemte garuu immoo gaafa biyya baatu hajjiif biyya ammaa dalagaaf deemte nasiibni achi walitti si fide kunii keessatti ilaalamu galmeen kun. Jechuun umriin suniif amma tokkoo miti yoo san amma bar suni meeqa beekta ka gisee dura hajjee tokko waggaa yoo xiqqaate waggaa biyya kanaayyuu waggaa 8 deema miti. Waggaa 2 waggaa 11 dura bar kan dirree arafaa dhaabadhe. Waggaa 11 dura. Ati gaafa san dalagaaf deemte. Amma dulloome yoo san shabaaba ijoollee dulloome amma yoo hajjiif ni jedhee asirraa dhaqe yoo san re'ee araba eeguu dhaqe. Yoo ni jettee maanta anka jechuun jira kan jettee dhayite osoo hin ta'in re'ee eeguuf dhayite achitti aggaatamee sanitti fayyadamtee hojjite. Baalaansii hin qabu kan nama niyyatee deemee fi nama nasiibni itti fide kana. Kun hukumii barbaada bakka kana nuun geenne sheekota gaafan. Namni gariin bari hin ta'u hajjiif niyyattee waan bahin nama waan jedhamu dhaga'e kanaaf. Hukumii barbaada sun. Sheekota gurguddaa gaafata. Wasaanyu niyyaanoo niyyadhu. Yaa niyya lalin taa'e. Amma kubbaa nama laaluun dhiis daree waan gadi hin bahin. Nu qaba. Arsenaal fa'aa Siiti fa'aa. Sa'a meeqatti? Sa'aatii eegalee na fakkaate tokko. Sa'a tokko eegalee Arsenaal immoo xiqqoo booda. Dheengadda Arsenaal hin ta'ee wajji ilaallaa. Yaa Rabbi Arsenaalin osoo goolema takka itti galchanii bisootii kee Rabbiin nagarsiise osoo an jedhu kaanee bahu deemna gurbaan lufitti godhee tameen achitti hin gaggabdu seeta mana kee jala. Deemin naqabee takka sillee aarsuu himoonnoo jedha abduu sillee aarsuu himoonnoo akka dheengadda sheemin naqabee hin beeku. Abduun see guyyaa hunda bishaan itti qabaa gaggabee guyyaa rabbume irraallee amma kuloona yaamee reedii kootti mee mana bira teessanaan jedha of sodaate. Ana deeggartoonni Arsenaal gurraa jijjiiraan wajjin anana wajjin nama hundaa dhukkubsataniiti bar. Coggaarran kun daakamee dhumarratti dhibee gaggabduu godhatan namni hunduun gaggaba gaafa jarri mo'atamtu. በጣም ያሳዝናል። በነገራችን ላይ አርሲ ከአርሰናል እንደገረ ዲቃላ ነው Laani diqaalaa miti lakkanii garuu hin deeggaru. Gurraachaaf ajjira kulaa maqaartenaa hin akka nama waaqatitti amallakku. Yaa arsii qulqulluudhaan minira professional. Ati maa waanuma argite deeggartare Arsenaaliin wanna itti gurbaa gaggabetti muudii qabattee achi ajjeeftee oolte miskiinticha. Ani Arsenaaliin baay'ee jaaladha baru ijoollee deeggartootatiif jibba amalaan qabu warri Arsenaal. Maa Arsenaaliin hin jibbinu warnullee hin deeggarru garuu deeggartoonni isaanii xiqqoo rakkina sammuu qabani rakkinuma sani. Arsenaal faayidaa hin qabdu jedha bulchaan Koloombee warri beeku akkatti mala. Yuunaayitid illee wayne har'a warri Yuunaayitid rabbi isinitti ta'e Yuunaayitid qaxaqqatamtee baatee beekta amma kula amma fixanii. Lamaaf takkaan mo'atamte garee bilishootaa takkaan.
Lakkisa. Ganda dhuftanii amma gandan dhuftanii waliin laalla. Yaa gadi baana bakka sha. Akka gadi baa. Amaarumaanuyyu diinuma Oromoo kanaanu intaan jedhan. Intaa dullatti fokkattu hin jedhu. Maaliif ganni tanallee kan uume rabbuma waan ta'eef bareedaa san uumu rabbuma fokkata san uumu rabbuma hin jedhu namaan akkas. Haga feete waan taane. Dullatti hin jedhu intaa namaa hin jedhu. Keessattuu nama intaa naan jedhu qolooxii isaarraa murii na godhan. Dhiira intaa naan jedhu mancaqalloo isaa dhadheetu keessaa baasi na godha nama intaa naan jedhu. Otoo maqaa qaban intaa gadaantummaadha bara intaa jechuun ittan intala bal'aa si haalchisiisu. Intaa sin jedhu aanchi intaa jedhu warra afaan isaa guutanii intaa kinoo akka intaa ani obboleessa kiyya biraddistii irratti xaarmushiidhaan mataa isaa addaan baaseera intaa naan jedhee ittanaasini. Maqaa qabna kinoo achi laal. Maqaa baay'een qaban barbaadan sooretti naan jedha. Barbaadan ganni naan jedha. Barbaadan faantee naan jedha. Maqaan paaspoorta kiyyaa faantee naan jedha. Barbaadan shantame naan jedha. Akaakan kee shantame naan jedha. Barbaadan sooretti naan jedha. Maqaa hakkootiyyaa. Abbaan kee sooretti naan jedha. Sooretti naan jedha. Barbaadan immoo ganni naan jedha. Maa intaa namaan jechuun? Intaa namaan jechuun maali? Sooretti naan jedha. Soorettiinis maqaa kee. Shantameenis maqaa kee. Intaa. Hoo maqaa namaan beekne soorii isaa. አትበሉኝ እንደዚህ እንታ አትበሉኝ ባላ እንደዚህ አትበሉኝ ወላሂ እንታናን እንጀናን ነመንታን አንጀ ብሎክ ጎዳል ኮመንት ይረትዩ እንታና ማናንጆ ነመሜቃን ብሎክ ጎዴ አማ ብሎክ የላስ ያሰ ነመ ሁንደሰንዩ ሰዓቴን ኩ ሰዓቴ ኢፈ ሞቶ ሊፍ ጎን ሁንደ ከሰንዩ ብሎክ የላይን ሲምባሳም ገሩ ነመሜቅ ነመኩማ ተኮፊ ኢበሻንቱ ብሎክ ይጀራጀራ ነምኒ ረጫላ እንታ ወራናን ጀደን ብሎክ ነናራን እንታ ወራን ጀደ ሚረ ከሰን ገላል Miira keessa galee tanan biloog godha. Hin jaalladhu nama intaa naan jedhu. Anaa intaa namaan jedhu argitanii beektu isin. Waan ofii kiyyaa hin jaallanne namaan hin jedhu ree. Ani kinoo bucheen jedha kinoo buchee sareeko bucheeto sareeto heeggina. Heeg. This gannii people. Lamaanኛውም nagaatti tura. Isinoo nama hosin itti haasaa waa waa'ee namatti haasoftu bucheeko. Heeg. This is quiet walla. This is very good. Buchee is very good. Ilmoo namaa guddisuu irra saree guddisuu barbaada. Saree kana hin tuffatinaa baay'isee. Ilmoo namaa guddisuu irra saree guddisuu wayya. Sareen si gattee hin deemtu akka gaafa sirraa dhututti. Ilmoo namaa guddistee sirraa galti. Sareetu. Buchee kooko. Fungee. Fungi nasti yoo jaa buchee too nagaatti turii. I miss you. Wallah laazim I miss you habiibti. Habiibti. Ruuhi walla damma koo ana dammallee miti bakka Oromoo nagaatti jaartii gandaatti minaan hojjedha choo ho'o sanuu akka naannoo samoona kana Araboota wal fixaa jiran tareen irratti cufamaa jira yaa Oromooti yaani rakkoo baay'ee keessan jira Oromooti yaani rakkoo baay'ee keessan jira damoosni naa kennamu yide damoosni naa kennamne damoosni ji'a afurii naaf hin laattamne waraqanni kiyya dhumate naaf hin hojjisiifamne ana mishkila kabiir walla mishkila kabiir hoon bilbeet mishkila kabiir maafish Mahabiyyaa miluunishi rakkoo keessa jirra baay'ee Oromootii ataraa keessan gaafa nasirraa bareeknu amma sagalee naa ta'a jaartee midhaan nyaadhaaf laadhaafi damoosni kennamne kennu damoosa didan kennu damoosa kennuu didan nu kennaas jedhee karaa dhadhabe taraa kuun kaanatti dabarsa kaantu si kaffala naan jedhan kaantu si kaffala ji'a afur damoosni naaf hin kennamne maal jettan isin kana Jaafar akkamitti hojjechaa jira. Heek. Mishkila. Rakkanne. Durbaan rakkanne warri qomaa ta'an durba qomaaxaa namni fuudhu hin jiru waan ta'eef durbaan rakkanne arabaan rakkanne bareedaa jiru. Yoo akkas qofa lamma isin namuma nuti tolee jiraatu isinitti fakkaata. Nuti yaa abbolee wankoo makaraa keessa jirra. Makaraa namni nuuf agarree keessa jirra. Si jammaram ani rakkoo namaa naaf fura nama rakkoo naaf furullee hin qabu yaa Oromooti. Rakkoo kiyya kana namni naaf furullee hin jiru. Anatu rakkoo namaa fura malee ani garuu rakkoo nama meeqaan fura oola guyyaa kana. Nama meeqaaf rakkoo furate garuu rakkoo tiyya nama naaf furuun dhabee.
Kinoo akkanatti hin jirra isiniin ja'a. Guyyoo nu arraba mana kana keessatti. Amma waraqannis waan dhumeefuu akkana godhachaa jiran. Nu gaggeessaa MB waraqata hojjedha MB. Isaan jettan kanas. Waraqata na hojjedha MB. Ishii na gaggeessa MB. Uskutii ugudii. Uskutii jedhiituma taa'ee jedhan. Uskutiin kun agamoo mitti uskutama kayaa jiru. Bani Adam maal jettan isin kana? Ashkilaadha dhugaa. Amma immoo himimmaan xiyya nutti dhufu waliin nagaatti odoon boo'ina sirraa baabboon. Ciao. Ilkaa nama ol bira dhaabatu rabbi isin haa taasisu. Garuuyyuu ani anaa fi raajiidha mucattiin tun beeytanii baga rabbi hadha isiillee ol fide haati firoo as keessa jirti amma natti fakkaataa yoo asirra laalu waan akka dheebotanii laga maddisanii jedhe kisee marallee miidiyaa kanarratti illee dhufnu gaafa dhufne nu ijaanis hin beeynaani haa ta'u malee akkuma ijoollee teenna arseetitti obsi ati obsite ijoollee teenna ta arsee muluu obsa gaarii kenneefi baganaa obsite siin jedhasi jaaladha. Qaamanillee wal beeynaa ati yoo ammallee na beekuu dhabde garuuyyuu akka isii kana fakkeenya godhadhaa isin marti keessanuyyuu durillee biyyatti illee argitanii durbe arsee seenaa qabdi. Madda Olaabutti gaafa zamana Minilik keessa waraana gaafa amasii obsitu kana osoo namni marti obsee jedhe marti ol qixxooftee gaarii garuu marallee qabaachuun waan gaariidha. Haa ta'u malee bararaa oolee allaattii duutii lafumaa jedhan. Mucaalleen foonuma isiiti isiilleen foonuma isaati jarri gaafa rabbi fedhe yookaan olitti deebi'uun ni mala bagan dubbatiin si jaalannaa. Waa'ee isaallee bagan dubbatiin waa'ee namaallee bagan dubbatiin waa'ee mucattii sanillee bagan dubbatiin si jaalannaa. Firri kan kee dubra dhiira shababa jaarsi kulliin si jaalataa. Jaalala kan kee kana keessaan bahini akkanumatti itti fufi siin jedha. Osoo ati ol baatee nama qeeyxee namni akkana siin jaalatu. Isin ammoo warri miidiyaa irraa warri isii akkana jaalatan kun naa jabaadha. Walii dhaamna wal jaaladha. Tabiroollee akkanattillee osoo kataa taate boruuf hin hafti. Garuu osoo isiin isinitti himati iyyaan bildhaan hubattanii wal bira dhaabachuun keessan waan gaarii qarqaarsa isii irratti illee wanta ta'e kulli irrattu jabaadhaa jennaan. Hingaa jechi isii hingaa jecha bareeda dubbatamaa jira asirratti. Itti aansee ani asliidhaan jabaadhu jedhaan ufii dargaggeessaa nama guddaa ta'ee gisee mara nama hedduu deemee jechoota nama kenna wal faalleessu namni haala gaariin tasgabbeessee waan gaarii dubbatu rabbi ilmee gaarii isarraa haa baasu. Namni akka isaa shabaaba miidiyaa kana irratti akka nama guddaatitti akka dargaggeessaatitti hedduu namaa makaakkalañyaa ta'aa deemaa jiru asliidhaan umrii rabbi haa dheeressu jennaani. Garuu waliigalatti gaafa isiidhaa fi tapha taphattanii geebii gaafa sanii irratti ni argamnallee inshaallah rabbi fayyaallee nu haa kennu. Ammallee waluma bira jirraa wal ollaa jirrallee. Beeyyan isii mucaa miidiyaa irratti dubbatu tokko argitanii obboleessa isiitiin natti fakkaateetillee taateen beekuu nama fira isiillee yoo ta'e waan gaarii wayii achirratti dubbataa jira namni biyya san jirtan amaanaa jedhee jira. Amaanaa kana isin marti keessanuu baadhadhaa ammallee qarallee baadhattanii akka biyya kana keessaa isin baatu. Biyyi baqaa nama kamuufuun ta'u. Isii ilmee qabdu dhiisii kaawwaniifuun ta'u. Kanaaf jabaadhaa isin jajjabeessaanii jabaadhaa rabbi as keessaa isii haa baasu rabbi obsa gaarii isii haa kennu. Isin marti keessan akkana jaalachuun keessan waan dasnu jedhuuti isin jaalanna obboleeyyan teenna. Kanaaf argitanii yoo carraa itti na deebisee itti deebi'aa waa baay'ee.